Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kiristoos du'aa ka'ee humnaaf aangoosaatiin seexanni hidhamee addaan bilisa ba'ee egaan kana booda nagaa fi gammachuun nuuf ta'e. Du'a isaatiin du'a keenya kan balleesse, du'a ka'umsa isaatiinis immoo du'a ka'umsa keenya kan mirkaneesse gooftaa keenyaaf fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiif galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo, ijoolleen haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maariyaam, bakka adda addaa ta'uudhaan sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumtu keessan maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka isaatii bakka jirtanitti akkam ooltanii, akkam turtanii, akkam jirtu. Ameen. Galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin kan galateeffamu nu birattis qulqulluu kan ta'e maqaan isaa guddaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha dhundhuma keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaam, qulqulloota ergamoota Waaqayyoo, qulqulloota abbootii keenyaaf harmoolii keenya hunduma isaaniif akka kennaa kennaa isaaniitti galanni isaaniif haa ta'u. Egaanii maatiiwwan Waaqayyoo gareewwan keenyaa karaa WhatsApp jiraniin akkuma dubbachaa turre guyyaa har'aarraa eegaluudhaan akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti koorsii haaraa barachuu eegallaa. Koorsiin barannu qo'annaa kitaaba qulqulluu kan jedhudha. Koorsiin kun koorsiiwwan mana kiristaanaa keenya keessa jiran keessaa isa tokko ta'etu ni arganna. Guutummaa matti kitaaba qulqulluu jennee mana kiristaanaa keenya keessatti kan waamnu waa'ee kanaa kan qo'atudha. Kanaafuu koorsii kana guyyaa har'aarraa eegaluudhaan akka fedhaaf eeyyama Waaqayyootti ni barannaa jechuudha. Obbolaawwan karaa waasaappii barattan, waldaawwan adda addaatis warreen barattan barumsi kun sagaleedhaan ni ergama. Dabalataan immoo viidiyoodhaan karaa YouTube'is ni ergama. Viidiyoodhaan kan ergamu barreeffamni isaanii mul'ata waan ta'eedhaaf sana ilaallachuudhaan barreeffachuu dandeessu. Karaa waasaappii sagaleenis akkasumas viidiyoon isaas ni ergama waan ta'eedhaaf kallattii kanaan waldaa keenya dhuftanii seenuudhaan bakka koorsii kanatti barannu nu wajjirraan hirmaachuu ni dandeessu. Barumsa kana akkuma koorsiiwwan warreen dura barachaa turre sanitti boqonnaawwan itti qoqqoonnee kan barannudha. Boqonnaawwan yeroo dhuman akkuma dura baranne san gaaffiiwwan ni ergamu. Gaaffiiwwan sana karaa linkis seentanii yaaluu, akkasumas immoo warreen linkiin Google Form isiniif hin daragne immoo kara keessaa isiniif ergaa waan ta'eedhaaf kallatti sanaatitis hojjechuu dandeessu. Dabalataan barumsa keenya guyyaa guyyaatti barannu keessatti gaaffii yoo qabaattani warreen sagaleedhaan barattan karaa waasaappii warreen jirtan kara keessaa na qunnamuu dandeessu. Lakkoofsi koo ni jira. Lakkoofsa Itoophiyaa karuma waasaappii kan ittiin fayyadamu duwwaa 952 50 duwwaa 5 duwwaa 8dha. Warreen karaa YouTube hordoftan yoo jiraattan immoo gaaffiiwwan qabdan achuma jalatti barreeffachuu dandeessu yookiin immoo lakkoofsa sitti mul'achaa jiru kana seevii godhachuudhaan kara teelegiraamiidhaaf kara waasaappii argachuu dandeessu jechuudha. PDF-iiwwan boqonnaadhaan yeroo barannu ergamaa deemu waan ta'eef sanas qabachuu dandeessu. Inni guddaan garuu yeroo barannu barreeffachaa yoo deemne inni kun yeroo hundumaa nu waliin hafa waan ta'eef kanallee warreen dandeessan ajandaa qabachuudhaan bitachuudhaan jechuudha. Yeroo hundumaa osoo barreeffataa deemtanii baay'ee nu gargaara. Yoo hin baratiin hin barreessiin kan barannu yoo ta'e sammuun keenya waa tokko dafee haqa waan ta'eef barumsa kana unkaan yaadachuu naafuuti. Baranneerraa yuutti hin fokkaatu. Kanaafuu yoo dandeessan barreeffachaa deemaa jechuun barbaada. Guyyaa har'aarraa ni eegallaa jechuudha. Guyyaa har'aa kan eegallu maalidha? Qabiyyeesaadha. Koorsii qo'annaa kitaaba qulqulluu kana maal maal barannas keessatti qabiyyeensaa maalidha kan jedhu gaggabaabsinee ibsina jechuudha. Qabiyyeen barumsa qo'annaa kitaaba qulqulluu kana boqonnaawwaniin qoqqoodamanii ta'aniiru. Boqonnaawwan afur yoo fedha Waaqayyoo ta'e gara fuulduraatti ni barannaa jechuudha. Boqonnaawwan afur yaa'u koorsiiwwan keenya darban keessatti boqonnaawwan baay'ee barachaa turreerra. Asitti baay'inni boqonnaa gabaabduudha. Boqonnaan isaa gabaabduu jechuun barumsichi gabaabaadha jechuu keenya miti.
boqonnaa wansaa haala kanaatiin haa ta'an malee babal'aadha. Kanaafuu yeroo tarii warreen ajandaa bitachuudhaaf jirtan yoo jiraattan xiqqaadhattanii akka hin yaadne jechuu barbaadeetuni. Baay'ina boqonnaa isaa miti. Boqonnaan tokko mataan isaa baay'ee bal'ata እና አጀንዳ ዋንታ ባይስ ንፍቀበቹ ደንደው ዮ ብተተኒ ትበሬፈቻ ደንተ ሲንገር ጋለቹ በርባዴቱኒ በቆና አንጀል ቀባ ሴንሳ ሳዳ ሴንሳ ዋይ ክታበ ቁልቁሉ ዳካኝት ቋሉ ሴንሳ ከናን መተድሬ ወኒ አዳዳ ካሱ ዳፍኒ ያላ ከንጀል ቀባ ክታበ ቁልቁሉ ጀቹ መታንሳ ማን ጀቹ ከንጀሉ ኒ ኢላላ ክታበ ቁልቁሎቹ ማን ጀቾ ከተይ አከሱመሌ ቁልቁሉ ማለፍ ጀለሚ ቁልቁሉ ጀኔ መቃ አዳት ደበሌ ከዋምኑፍ ኩም ማሊፍዳ ከንጀሉ ኒበረና እታን ስኔሞ ክታምኒ ኩን እዶ ከምት በረፈሜ ከንጀሉ ኒበረና እዶ ከምት በረፈሜ ኤሰት በረፈሜ ቹዋ አከሱመሌ ዮም በረፈሜ ኤኙም በረፈሜ ከኔ ጀላማን ከና ኒ ኢላላ ደበለታን ፋይዳን ሳማ ደፋይዳም ትክታበ ቁልቁሉ ከና ቋቹን ሳው ማሊፍ በረቹን ኑ በርባቸ ከንጀሉስ ኒ ኢላላ ከምብሮሌ ኒጅሩ kan biroonis ni jiru isaan isaan kana seensa jalatti walitti qabnee kan ilaallu jechuudha kan ta'u. Kan lammaffaa immoo boqonnaa lammaffaa jalattis mata duree hiikkaa qoqqoodamaa fi lakkoofsa kitaaba qulqulluu kan jedhuun ni baranna. As jalattis mata dureewwan adda addaa ni kaasna baay'ee bu'uura kanneen ta'an kan jalqabaa hiikkaama kana ni baranna. Hiikkaa gaafa jennu kitaabni qulqulluun afaanota biyya alaatti haala kamiitiin akka inni hiikame dabalataan afaanota meeqatti akkamitti akka inni hiikame yoom akka inni hiikame kan jedhu kana afaanota biyya alaa kana ni ilaalla. Kan dabalataa immoo kan biyya keenyaas ni ilaalla. Biyya keenya Itoophiyaatti kitaabni qulqulluun yoom akka seenee yoom akka hiikame Itoophiyaan kitaaba qulqulluu wajjiraan amantaa wajjiraan kan wal barte yoom akka isheen ta'e walumaagalatti kabaja. Maqumti biyya keenyaa kun Itoophiyaa kan jettu kun kitaaba qulqulluu keessatti haala kamiitiin akka isheen ibsamteedhaa fi walitti dhufeenya kitaaba qulqulluu wajjirraan biyyi keenya qabdu ni ilaalla. Ittaansinees immoo kitaabni kun afaan biyya keenyaatti yoom yoom akka inni hiikame afaanota meeqatti akka inni hiikame kana kana ni ilaalla. Ittaansinees immoo qoqqoodama isaati. Qoqqoodama isaa keessatti ingidii qannoonaadha. Qoqqoodamaaf lakkoofsa kitaaba qulqulluu gaa jennu kan jalqabaan qannoonaadha. Qannoonaa ni baranna. Qannoonaa jechuun matumsaa maal jechuu akka ta'e qannoonaa jennee yeroo barumsa dubbii amantaa barannu kan kaasne sunii fi inni asitti kaasaa jiru kun adda addadha. Yaa'u yeroo sanas kaasne waan ta'eedhaaf bakka isaa gaafa keenyus bal'isnee ni kaasna. Qannoonaa kitaaba qulqulluu ni baranna. Taansinee lakkoomsa kitaaba qulqulluu. Kitaabni qulqulluu meeqadha? Lakkoomsa meeqadha? Haala kamiin lakkaawama kan jedhu lakkoomsa kan mana kiristaanaa ortodoksi tawaahidoo ni barannaa jechuudha. Ittaansine immoo qoqqoodama jennee kan kaasne qoqqoodama kitaaba qulqulluu kana kitaabni qulqulluun haala kamittiin akka qoqqoodamu bakka meeqatti akka inni qoodamu kitaabolee dhalatoo kanneen jedhaman ni jiru kitaabolee hundee kanneen jedhaman ni jiru kitaaboleen dhalatoo kun haala kamiin akka isaan qoqqoodamanii ittaansine immoo kitaaboleen hundee kan jennu kitaaboleen 81 haala kamiitiin akka isaan qoqqoodaman kan kakuu uumama kaaraa gara lamatti qooduudhaan ittaansinee kakuumti sun mataansaa kan jalqabaa akkamitti akka inni qoqqoodamu kakuun inni haaraas akkamitti akka inni qoqqoodamu kana gaddeelsine jechuudha. Bal'isnee ni ilaalla. Baay'ee bal'aadha. Ittaansinee boqonnaa sadaffaa seennaa. Boqonnaa sadaffaadhaan immoo kitaabolee bakka lamatti qoodne kana jechuudha. Kitaabolee hundee kana keessaa jalqabaa kan ta'u kitaabilee kakuu moofaa kan jedhan kana baranna. Kana keessatti kan jalqabaa seensa isaanii baranna kitaabolee kakuu moofaadhaaf seensa kan ta'u ni ilaalla. Taanee immoo kitaabolee kakuu moofaa kana bakka adda addaatti qoonna waan ta'eedhaaf kitaaba seenaa jennee ni baranna. Kitaaba seeraa ni baranna. Kitaaba faarfannaa ni baranna. Faarfannaan hafagummaa kan jennu. Kitaabolee raajotaas ni baranna. Isaan kana kana tarreen seenaa tokko tokkoon jechuudha. Yoom akka isaan barreeffaman, maal akka isaan qabatan, dhimma maal akka isaan odeessan ni qo'annaa jechuudha. Boqonnaa na fureffaa immoo kan xumuraa jechuu kooti. Kitaabilee kakuu haaraadha. Kutaa lammaffaa kitaaba qulqulluu kan ta'u kitaabilee kakuu haaraa kan itti barannudha. Kitaabileen kakuu haaraa kunis seensa ni qabu. Seensa isaa erga barannee booda kutaalee adda addaatti qoodamu isaaniis naannoo kutaa shanitti isaan qoonnaa. Yeroo isaan ni baranna. Kutaa wangeelaa ni jira.
wangeela jechuun isaa maal akka ta'e, ittaansinee wangeeloonni kana kan barreessan eenyu faadha, baay'inni isaanii iddoo kamii dhufanii, dhimma maaliidhaaf barreeffame kan jedhu erga sanaa booda wangeela sana tokko tokko ni tarreessinaa ni barannaa. Kutaa seenaa kan jedhu ni jira. Kutaan seenaa kun kitaaba kam akka ta'e, dhimma isaa, qo'annaa isaanii ilaalla. Ittaansinee kutaawwan ergaa ni jiru, kutaawwan raajii ni jiru, kutaan sirnaa ni jira. Isaan kana tokko tokkoon jechuudha barachaa deemnaa jechuudha. Kanaafuu baay'ee bal'aadha. Haala kanaatiin beekne barachaa deemnaa jechuudha. Koorsiin keenya torbetti guyyaa sadiidha kan kennamu. Guyyaawwan sadii yoo fedha Waaqayyo ta'e haala kanaatiin qabanne yeroo hundumaa osoo adda olirraan kutiin torbetti guyyaa sadi sadi barachaa deemnaa jechuudha. Haala kanaatiin barachaa deemne amma guyyaan isaa fudhatutti koorsii kana baranne ni xumurraa jechuudha fedha Waaqayyo ta'e. Kanaaf walumaa galatti qabiyyeen kitaaba qo'annaa kitaaba qulqulluu boqonnaawwan afur jechuudhaan kan qoodne isaan kanadha jechuudha. Kanattaanee barumsi keenya kan jalqabu kallattiimaan boqonnaa jalqabaati. Boqonnaa tokkoffaa seensa qo'annaa kitaaba qulqulluu kan jennu jalqaba akkuma kaasne jechuu kootii gara oliitti tarreeffama boqonnaawwan keessaa kaasneerra. Seensi kun boqonnaa tokkoffaa jennee hiikaa kitaaba qulqulluu akkasumas kitaabichi qulqulluu maaliif akka inni jedhameedhaa fi isaan kaan jalatti tarreessine kana qabannee barumsa keenya itti fufnaa jechuudha. Kanaaf kallattii kanaatiin barachaa deemnaa jechuudha. Boqonnaan tokkoffaan kutaa itti aanurraa jalqabnee itti eegaluudhaan barachaa kan deemnudha kan ta'u. Kanaaf guyyaarraa isa kana ilaalleerraa jechuudha. Hubachiisi tokko tokko ni jira. Bulaawwan karaa waasaappii waldaa keessaan barachaa jirtan hundi keessan barumsa ergamu bira darbuun hin danda'amu. Yeroo hundumaa barreeffanne bakka gaaffiin guyyaa guyyaadhaan obbolaawwan itti baasan sanattis immoo seenne maal gochuu qabna? Erga barannee booda kan barannu sana keessaati gaaffii obbolaawwan baasan sanas deebisuu qabna yeroo hundumaa jechuudha. Torbetti guyyaa sadiidha. Guyyaa sadansaa kana gochuu qabna. Dabalataan obbolaawwan garee giruuppii seenuudhaan barumsaan baranne jiraattan yeroo hundumaa hordofuudhaan achi keessaatu baasaa deemnaa jechuudha. Obbolaawwan asitti galmaanii bakka garee koorsii qo'annaa kitaaba qulqulluu kan jojara warra jirtan hundi keessan barumsa ergamu hundumaa yeroo hundumaa dammaqinaan dammaqinaan jechuudha yeroo isaa eegdanii akka barattan isin yaadachiisna. Obbolaawwan bakka adda addaatii bakka kana bakka waldaa keenyaa dhufu barbaaddan yoo jiraattanis warreen karaa yuutuubii jirtan achumatti koomenti gochuu dandeessu yookiin lakkoofsa kana qabachuudhaan karaa waasaappii na dubbisuu dandeessu. Garee waasaappii bakka adda addaa waliin jirtanis immoo bakka kanatti dhufuu barbaaddan nu dubbisuudhaan dhuftanii seentanii barachuu dandeessu. Boqonnaa tokkoffaa jalqabnee viidiyoo sagalee si'a sadii erginee sadeffaa booda tokkoyyuu nam tokko seenuu hin danda'u. Hamma sadeffaatti garuu obbolaawwan barbaaddan ni galchina. Sadeffaa kutaa sadeffaadhaa booda garuu nama tokko gara garee kanaatti hin daballu. Karaa yuutuubiidhaaf karaa bakka adda addaa taa'uudhaan barachuu garuu ni dandeessu. Kanaaf kun seera waldaa keenyaati. Kanarraas maratti haa raawwannu. Kan nu dubbachise Waaqayyo abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Ameen.